kana caalaa barnoonni onlaayinaa ni jabaata. Gama fuula duraatti majlisoonni gurguddaan biyya keessa jiran akka onlaayinaa irra barsiifamu ni ta'a. Quraanaas tahee hadiisaas tahee fiqii onlaayinaa irratti bakka hedduutti barsiifamu jira. Fakkeenya zoom keessatti ustaazota jajjabaa sigalee warroota muuxannoo dandeettii barnootaa qaban isaantu barsiisu jira jechuudha. Imoo keessatti illee barnoonni akka ajaa'ibaa baratamu jira. Namoota baay'eetu quraana xumuru jiranii. Ilmi shari'aa barachuuf jecha amna kiiloomeetira meeqaa Jimmarraa Arsirraa gama Harargee deemuu turan jechuudha barachuuf. Amma alhamdulillah teknooloojiin babal'attee namni ilmi shari'aa quraana haa ta'u hadiisa haa ta'u bakka barbaade taa'ee onlaayinii irratti barachuu jira jechuudha. Kun immoo gaafa teknooloojiin jabaatte teknooloojii fayyadamnee amantii islaamaa babal'isuu qabna. Teknooloojii fayyadamnee diinii islaamaa babal'isuu qabna.